kan waaqayyo walitti hidhe eenyuyyuu gargar hin baasu. Marree nutis waa maleen kaasne miidiyaa hawaasaa irratti Dr. beekamaa fi jaallatamaa kan ta'e Dr. Naafiyaad Geetuu yookiin abbaan cabsaa gaa'elaa dhaabbachuu isaati. Dr. Naafiyaad Geetuu yookiin abbaan cabsaa kun eenyudha kan jedhuu fi qindeessinee dhufneerra. Qophii keenya wajjin hanga xumuraatti turan affeerraa keenya. Akkam jirtu hordoftoonni eebbaa broadcasting warreen maatii keenyan ta'en amma subscribe gochuun mallattoo bilbilaa tuqaa komentii jalatti yaadaaf qabdan nuuf kaa share gochuun hiriyoota keessan bukkee geessisaa. Dhiiraa fi durbaaf immoo dhiiraa kan kenne waaqadha. Qeerroo fi qarreen gara lamaarratti tokkotti yeroo isaan dhufanii hatii fi abbaan ililleen eebbisaa hiriyaan immoo gammachuun sirbee dhiichisa. Jaalallis idda jibbaa buqqisee utubaa jireenyaa utubee dhaaba. Egaa nutis arrawaa malee hin kaasne oduu ajaa'ibaa namoota hedduu biratti kan ta'ee fi gaaffii namoota hedduu guyyaa kana waan deebi'ee fakkaata. Toora miidiyaa hawaasaa irratti hedduu kan beekamu keessumaa toora TikTokii, Facebookii, YouTubii irratti jaallatamummaa guddaa kan qabu Dr. Naafiyaad Geetuu yookiin abbaan cabsaati. Dr. Naafiyaad Geetuun toora miidiyaa hawaasaa kanarratti utuu namoonni safuu, aadaa, duudhaa, eenyummaa saba keenyaa cabsite jedhamu fayyaan hundarrayyuu kan gita hin qabnedha jechuudhaan waa'ee fayyaa hunda barsiisuu eegale. Haa ta'u malee kanaanis jaallatamummaa fi kabaja guddaa horachuu danda'eera. Miidiyoota garaagaraa irratti affeeramuun afgaaffii hedduu taasiseera. Gaaffii isaaniif dhiyeessaniifis deebii qubsaa nama kennuu danda'eerudha. Sababni hojii isaa jaalalaan hojjetuu fi kabajaafis biyyoota garaagaraa deemee nama bashannanuu danda'eera. Marree arramoo Dr. Naafiyaad dargaggeessi kun gaa'ela dhaabbachuun namoota hedduu ajaa'ibsiiseera. Ergaan baga gammaddees karaa garaagaraatiin isa qaqqabaa danda'eera. Egaa utuma qeeqamtuu utuma jibbamtuu kaayyoo keef sagal kufi sagal kee malee harka hin kennin jenna. Nutis gama keenyaan Dr. Naafiyaad Geetuu baga milkoofte baga rabbi si milkeesse ittiin jenna.